Ashhadu. An laa ilaaha. Laa ilaaha. Ilaaha. Illa Allah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasuulullah. Rasuulallah. Wa anna. Wa anna. Ciisaa. Ciisaa. Abduhu. Abduhu. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Allahan malee. Allahan malee. Rabbiin biraa. Rabbiin biraa. Kan gabbaramu. Kan gabbaramu. Hin jiru. Hin jiru. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nabiyyii fi. Nabiyyii fi. Ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii. Kan irraa boodaati. Kan irraa boodaati. Ciisaanis. Ciisaanis. Ergamaa fi. Ergamaa fi. Gabricha Rabbiiti. Garbicha Rabbiiti. Maasha Allah, obboleettii teenna obsii, baga Rabbiin sadarkaa kanaan si ga'ee, Rabbiin shahaadaa, kalimaa shahaadaa si laaffise. Akkanatti waa gaafatanii, waa addaan baafatanii, yoo addaan baafatan booda shahaadaa qabatu. Nu akkana feena, abbaan barbaade seenee haa gaafatu. Hedduu takka namatti tola. Har'a guyyaan guyyaa shahaadaati. Rabbiin sabaata Rabbi si haa kennu, istiqaamaa Rabbi si haa kennu. Islaamummaa amma qabatte tana Rabbiin sitti urgeessee, sitti mi'eessee, irra gas si dhaabee, haadha abbaan keetis Rabbi islaamummaa sii kennee, Rabbiin waliin umrii isin dheeressee, hundaayyuu warra kheyrii irratti umrii dheeratu Rabbi isin haa godhu. Amma asumaan garee shahaadaa gara garee quraanaa Abdii biratti galmaa insha Allah, yookaan Abu Xalhaa biratti gara barnootawwan nama sii dhaabnu maali? Islaamummaan barnoota tajamti. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam xalabul ilmi fariidatun alaa kulli muslim wa muslima jedhan. Waa baratuun xalabul ilmi fariidatun alaa kulli muslim. Riwaayaa biraa keessatti illee alaa kulli muslima muslima jedhanii. Maali, ilmi namaa tokko, namni muslimaa tokko eegala islaamummaa dhufee waa barachuun isa irratti dirqama. Dhiira haa ta'u, dhala haa ta'u jechuudha. Kanaafuu barnoonni waa maraafuu faayidaadha. Rabbiin wamaa yastawil a'maa wal basiir jedha. Okay? Wala dhulumaatu wala nuur jedha. Rabbiin wallaala dukkanatti fakkeesse jechuudha. Beekumsa immoo Rabbiin ifatti fakkeesse waan ta'eef, namni yoo waa barate waa addaan baafatuu danda'a. Kun sirrii, kun sirrii miti addaan baafatuu danda'a. Shakkiidhaan hin deemu. Okay? Yookaan ammoo waan tokkoof namni shakkii itti naquu hin danda'u jechuudha. Yoo waa barate jechuudha. Okay? Kanaafuu waa baratu sirra jira, waa baradhu. Inshallah Rabbiin sabaata Rabbi si haa kennu, islaamummaa irratti Rabbi si haa dhaabu. Guruupiin ijoollee dubartii illee ni jira, keessi galchanii quraana baradhu. Social miidiyaan heddummeessin. Qormaanni garaagaraa si qunnamuu danda'a. Maaliif jennaan, warri kaleessa hiriyaa duraan kaleessa qabdu dhabuu dandeetta. Namoonni tokko tokko si arrabsuu danda'u. Suuraa kee faan galabbatu. Amma gaafa duraa tokko Facebook irratti ana waggaa meeqa dura ana galabbataa turan. Nama TikTokii kun gara bara dhufne gaafasii suuraa kiyya galabbatamaa ture TikTok irratti. Garee afaan Ingiliffaa tokko, the largest group of debate center kan jiru tokko qaba. Achirra suuraa kiyya garagala waggaa 11, 10 dura. Suuraan kiyya kan reefuu profile irra jiru gadi garagalchanii yookaan immoo Photoshop godhanii kiristaana ta'e faana ni maxxansan. Zamanni kun zaman TikTokiin hin jirre, 2011 keessa akka Awurooppatti jechuudha. Achirratti nu bilcheessanii bilcheessanii quba hin qabnu jechuudha. Kanaafuu footoo garagalchanii, fedhan labbat deebisanii, fedhu gara margaa deebisanii, waan barbaadan haa ta'anii, footoon waan wannaati miti. Kana waan ta'eef Rabbiin amma islaamummaa si kenne irra si haa dhaabu, jabaachuu qabda. Qormaanni tokko tokko dhufuu danda'a. Karaa ittiin dhufu beekuu hin dandeettu. Obsa si barbaachisaa. Sii galee? Yookaan ammoo qabeenyi namaa hir'atuu danda'a. Fayyaa irratti wantoonni garaagaraa nama qunnamuu danda'a. Namni si arrabsuu danda'a. Qaama harkaanis si deemuu danda'a. Wantoonni garaagaraa si mudachuu danda'a. Kana irratti waan ati godhuu qabdu maali? Waa barachuu si barbaachisa. Rabbiin quraana isaa keessatti maal jedha? Afahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamanna hum laa yuftanuun jedha. Sila ilmi namaa kun in yaadaa jedha. Eega islaam yookaan eega amantaa qabate waan Rabbiin nan qormaatu hin yaadin, akkas jedhee qormaan dhufuu danda'a jedhee haa qophaa'u jechuudha. Dhibee tokko jalqabumaayyuu beeyte, dawaa isaa barbaaduu sirri dandeetta. Okay? Yookaan ammoo yeroo ammaa kana vaaksineet waan jedhamu jiran, kittibaatii waan jedhamu of dura fudhatanii, dhibee akkanaaf dawaan kana waan ta'eef, nama dhiiga keessa waan akkanaa jiraatu dhibeen akkanaa qabu akka jechuuti. Waan ta'eef duuba wanni Rabbiin qormaata fiduuf laali. Qormaanni Rabbi faayidaa qabaateeti miti. Rabbis fayyaduu irraa wanni fayyadamu hin jiru. Okay? Rabbiin nama tokko qormaatu irraa wanni inni fayyadamu hin jiru. Garuu jireenya addunyaa kana keessatti namni haga jiraatu qormaata Rabbiin yeroo nama yeroo nama qormaatu nama dhugaan amanee fi nama sobaa addaan baasuuf wanni Rabbiin kana godhuuf jechuudha. Okay? Walaqad fatanna alladhiina min qablihim jedhe duuba itti fufe. Isin durallee Rabbiin orma qoma nabiyyoota Rabbii fi Rabbiin shuhadaa fattanee jira. Ulamaa gurguddaa fattanee jira. Okay? Warra silaa warra rasul ambiyaa jedhaman fattanee jira. Qormaanni hedduu tare jechuudha. Okay? Maaliif jennaan fala ya'lamanna Allahu alladhiina sadaquu wala ya'lamanna al-kaadhibiin. Okay? Warra dhugaatii fi warra dharaa Rabbiin addaan baasuuf. Okay, Rabbiin ofii isaatiin beeka eenyutu dhugaan amanee eenyutu dhugaan hin amanini Rabbiin ummataaf addaan baasa jechuudha. Kana waan ta'eef jabaachuu si barbaachisa. Jabaadhu siin jedha. Haganuma Abu Xalha si dabarsa insha Allah. Abu Xalha wajjin fuuldurri keenya ifa ifa jennaa amma diimessee ol guddisaa amma. Qeerroon akkasitti dur. Akkasitti dur. Abu Xalha. Abu Xalha. يا مرحبا يا مرحبا. الليل ليلة الشهادة. Akkana wallaahi. Hirribni na dide khalaasan. Hirriba maalii jira silaafu wal dhiibna qanii akka irraa raftanii. Akkas akkas akkas. Maasha Allah maasha Allah. Obboleetti keenya maqaan kee eenyu? Maqaan koo Obsiilleen koo Magaruu Magartuudha. Hayyee maqaa bareedaa qabda amantaa bareedaatti rabbi si fide baga gammaddee baga gammaddee hanii allaki. Egaa ustaaza Arab waan baay'ee sii kaasanii jiru waan isaan dabalan irratti waa dabaluun waa qannasuu taati waan guutuu tokkotti guutoo ittiin hir'isuudha jedhan. Walumaa gala garuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo ilma namaa fattanu, yeroo ilma namaa qoru jibbee wayii miti. Hin fattanamta of qopheessii maali yeroo yooma siin jedhamu waan biraa wayii sitti hin fakkaatiin. Kallattii biraa wayiitti waan kun waan cimaa wayii waan inni na dadhabsiisu wayiitu na eegeettee hin sodaatiin ofirratti. Rasuulli Rabbii yookaan Nabi Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi hadiisa keessatti maal jedhanii? Inna Allaha idhaa ahabba abdan ibtalaahu jedhan. Rabbiin gaafa garbicha isaa jaallatee jedhu nama kooti jedhee gaafa jaallatee jedhu jedhan mukkurtiitti baay'isa jedhan. Mukkurtiitti baay'isee ilaalee ilaalee ka'ee yoo inni cubbuu dalagee cubbuu isaa mukkurtii sana irraa jinne waan guutuu irraa qulqulleessee gaafa isa bira dhaqu qulqulluu naqiyya adii qulqulluu kana ta'e Rabbiin bira dhaqa. Gaafa isa jibbee jedhe immoo jedhan akkasumatti hin gadhiisa jedhan. Rabbis Quraana keessatti dubbatee maal jedha? Hattaa idhaa nasuu maa dhukkiruu bihi fataxnaa alayhim abwaaba kulli shay'in hattaa idhaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan fa'idhaa hum laa yublisuun. Gaafa namni fincilee jedhe ajaja Rabbii keessaa ba'ee jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin gadhiisa. Duniyaa sitti hin kenna, aafiyaa sitti hin kenna, hin baxraana hamma inni daangaa darbutti baxraanee kee dingatuma qacam godhe Rabbii isa qaba. Rabbiin nama mokkoruu jechuun nama jibbeedhaaf miti, nama ilaaluudhaaf, nama isa adda baafachuudhaaf, osoma beekuu fatanaadhaan adda baafachuudhaaf. Kanaaf malee fatanaa guddaa wayiiti islaamummaa keessatti si eeggata ittee ofirratti hin sodaatiniiti. Islaamummaan samaahaadha, diinii laafaadha. Diinii waan ati hojjettu guutuun isaa aara galfii siif kennudha. Salaatan salaata salaanni kun osooma jannata sanaaf miti ta'e suma mataa keetiif tasgabbiidha, aara galfiidha, bakka itti yaada kee keessatti naanneffattudha, bakka itti dhaqxee salaatuma sinaan tasgabbii sammuu keetii argattu salaatumaan yoo quraana qaraate akka kanadha waan gootu guutuu isaa irratti gammachuu irratti argatta. Waan gootu guutuu isaa irratti gammachuu argatta islaamummaa keessatti malee wanti tokko wanti namatti ulfaatu hin jiru shari'aa islaamaa keessatti. Shari'aan islaamaa shari'aa laafaa fi akka ilmi namaa danda'utti dhufedha. Gara amantaa qajeelaa kanaatti baga dhufte. Qabxii ati jalqabaa bu'uura irratti kaasteette waa'ee sihriitiin wal qabatee sihriin islaamummaa keessatti namni amma islaamummaa sihrii balaaleffatu hin jiru. Namni sihrii dalagu hinumaayyuu muslima miti. Wayin idda'aa osoo islaamummaa himate iyyuu muslima jedhamee waamamu. Hundumtuu haa dhagahu. Wantoonni islaamummaa balleessan keessaa inni guddaan shirkiitti aanee jiru tokkoffaa irratti maal inni sihriidha. Namni sihrii dalagu islaamummaa keessaa qooda hin qabu. Namni sihrii dalagu. Hinumaa islaamummaan waan hamma siirii balaaleffatu waan biraa hin qabu. Namni sun maqaa musliimaa qabaachuun mala, waan biraa qabaachuun mala. Garuu islaamummaa wanti inni balaaleffatu inni guddaan shirkii. Ergasii sihriidha. Sihrii nama islaamaatu hojjechuun tasa. Hinumaayyuu haddiinsaa jedha otoo seerri shari'aa seeraan lafa qabatee jiraate haddu saahiri darbatun bissayfi. Hukumimti isaayyuu hojii mu'amalaa gochuu miti seefii morma irraa guruudha ishee siirii hojjettus ishee hojjechiifattus guutuu isaayyuu kanadha kan shari'aan islaamaa kaa'u. Waliigala namni siirii hojjetu yookaan xonqolaa wayii hojjetu mana falfaltuu oolu mana raagduu oolu bakka hin taane dhaqxee waa raagsisaa oolu guutuun isaa islaamummaa keessaa qooda hin qabu. Asitti dabalata raagdota bira namoonni deemu. Qabxii kana hawaasni xuruutti dhaggeeffatu. Namni tokko namni mana raagduu deemee jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raagduu raagduu jechuun maqaa fedhe haa moggaafatu fedhe sheekii ta'e haa ta'u fedhe paasterii ta'e haa ta'u fedhe maal ta'u qaalluu haa ta'u maal haa ta'u taa'ee waan borii kan raagu jechuudha. Boriin fayyita boriin duuta akkasiidha akkasiidha jedhee kan taa'ee raagudha. Maqaa fedhe haa moggaafatu inni jarri daldaltoota akkaataa envaayiroomentii naannoo sanaa irratti hundaa'anii maqaa jijjiirrataa deemu. Namni raagduu sana bira dhaqee jedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam raagduu bira dhaqee fasa'alahu an shay'in waama gaafate biruma dhaqee salaanni isaa guyyaa afurtamaaf irraa hin taqabbalamuu jedhan. Itti namanne bar dhaqee ma bakkuma inni jiru dhaqee waan sana namni gaafate waama wayii callisee ma gaafate salaanni isaa guyyaa afurtamaaf irraa hin taqabbalamu jedhan. Ergasii namni immoo achi dhaqee Raagduun isheen kaan informationiidhaan haasofti, isheen kaan wahii seexanaatiin haasofti. Waan raagduun sun raagee jennaan ee kun dhugaadha jedhee dhugoomse fasaddaqahu bimaa yaquul faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammad jedhan. Qur'aana Rabbii buusetti diinal islaamitti kafaree jira jedhan. Rasuul sallallahu alaihi wasallam islaamummaa keessaa qooda hin qabu namni siirii dalaguu fi siirii hojjechiifatus. Kanaaf Ati amantaa keetti Rabbi si deebisee jira. Amantaa kee kana immoo barnootaan gabbifadhu. Cichoomina jabduu dubartii Islaamaa taatee eegamuutu sirra barbaachisa. Amantaan Islaamaa yoo dhaggeeffatta ta'e garee kana keessatti yeroo hunda nasihaan kun godhama irra deddeebi'amee godhamaa oola. Amantaa ati qalbii keetiin itti amantee dhugoomsitee kaatee harraba keetiin amma akka marra dhugaa baate dhugaa baatee kaatee hojiidhaan immoo mirkaneessaa deemtudha. Kun sadan wal biraa hafuu hin danda'u. Kanaa achi amantiin kee yookaan islaamummaa ati qabatte guutuu hin ta'u jechuudha. Keessoo keetiin dhugoomsuu, arrabaan ragaa ba'u, waan arrabaan ragaa baate sana qabatama isaa hojiidhaanis argisiisuu, maatii kee wajjiniin illee abbaaf haadha keetiin akhlaaqa kee naamusa kee isa kanaan duraa caalaa itti agarsiisa. Isaan khaddamuu, isaan tajaajiluu, jechoota gaarii isaaniin jechuu. Kana keessatti illee akhlaaqa isa kanaan dura sirraa beekan caalaa naamusa kanaan dura sirraa beekan caalaa taatee argamuutu sirraa barbaachisa. Amantaan Islaamaa abbaaf haadha keetti illee tola ooliyetti tuma isaan amantaa biraa qabaataniyyuu bakka waa'ee amantaa sana duwwaatti marhaba ittiin hin jedhin malee yoo isaan amanticharraa deebi'i siin jedhan iddoo biraatti tole jedhiitii wajjiniin jiraadhu isaan khaddamii isaan tajaajilii siin jetti shari'aan yookaan seerri islaamummaa jechuudha. Kanaaf ati baga gammadde baga amantaa islaamaatti dhufte amantaa islaamaa itti dhufte kana immoo kunuunfachuun warqii sirka ga'e kana kunuunfattee qabattee deemuun kan keetii jabaadhuun isiniin jedha. Asumaanuu abdii keessaan dubbisiitii gara garee barnootaatti seentee barachuun kee dirqamadha waan ta'eef jechuudha. Isheen baradhaa beekuun qaba. Na Ayyee. galatoomaa isinillee dhugaa garuu kana argadhee har'a shaada qabachuutti baay'ee gammade. Ani kunis gara biyya Arabaallee erga dhufee maatiin nan bira jiru musliima garuu jechuun bakka isaanuma waliin sooma waggaa lama sooman ture isaanuma faana. Garuu salaatu waan akka godhan hin beeku. Bakka natti tola akkasumatti hin jaaladha amantaa musliimaa. Abbaa koo jecha abbaa koo sana eeggachuuf jechaan agana ture malee isaan birattuu qabadha ture shaadaa. Har'a garuu carraa kana argadhe qabachuu kootti baay'een gammade dhugaa guddaa galatoomaa isinillee. Abshir rabbi si wajjiniin haa ta'u rabbi si haa gargaaru. Inshaallah hiriyoota nama wajjiniin jirtu jira achi. Homtuu hin jiru. Okay. Abdii follow gooteetta? Abdii okay. Godhadha. Abdii Muusaa ka jedhu kana ka si jala jiru kan argaa hin jirtu? Ee qaba fooloo isaa. Amma fooloo Ee, isaatiin nan dhufee bara. keessaan dubbisiini. Abdii. Naam Yaa ustaz. abaa koo yaa abaa koo jedhe. Jira. Tawaasal macaha. Ayyee obsi baarakallahu fiik baga rabbiin islaamummaa si badhaase rabbiin irra si jiraachise irra si haa ajjeesu jabaadhu siin jenna. Anillee follow si deebiseetiin jira karaa keessa lakkoofsa keenyaa kaayi. Inshaallah garee barumsaatti illee si dabala jajjabaadhu wantoota si mudataniif illee obsi jajjabaadhu siin jenna. Rabbiin irra gassi haa dhaabu. Mee shamarran takka eenyutti kennamee ammaaf guyyaa lamaan kanaaf waan salaata nama barsiisu mee shamarran keenya?